Daawwattoota keenya yeroo qophii gumaataa irra geenyeetiit jirra. Qophii gumaataa keenyaan waan haaraa qabanneeti kan isiniif nama waan haaraa gumaache kan isiniif dhiyeessuun yeroo garaagaraatti. Har'aa qophii gumaataa keenya kan waliin jiru weellisaa Farahaan Suleeti. Baga nagaan dhufte jenneerra. Baga nagaan na hidan. Akkamatti silaa alaalumaan nageenyi tun. Halaalumattis. Eeyyeen mee akkam? Akkam nagaa? Torbeen tura akkamiin darbiti? Torbeen gaa kunno namu akkuma koronaan guddannu keessa baasetti jirra of eeggannoo godhaatuma jiraachaa jirra. Of eeggannoo namas cimeetti fufuu qaba. Namas barsiisaa ifis eegaatuma yeroo dabarsine torbee kana. Weellisaa Farahaan Sulee qabadheetoo yommuu dhiyaadhu daawwattoonni keenya ka sirba haaraa baase ta'innaa'ee jedhanii too shakkuun isaanii oolu waan haaraa kan qabateetoo dhufe gama teeknooloojiitiin weellisaa Farahaan Sulee teeknooloojiin tun maalidha kan jedhu mee itti deebina. Dursa uummanni baay'een walleedhaan kan si beeku haga ammaa wallee meeqa qabda? Tilmaamaan si himuu hin danda'a garuu hin beeku. Mee tilmaama? Tilmaamaan because albamaan kan yeroo lama gadhiisee jira sanboota singilii hanga guyyaa 15 kana dabre kana keessatti illee gootti jechuudha. 45 ni gahaa jeetii yaata. Dhiyeenyatti sirba haaraa kan gadhiistan qabdaa? Audioodhaan. Audio. Maal jedhame? Markaba jaalalaa. Markaba jaalalaa. Markabni jaalalaa na fuudhee abjuudhaa waliin nu fiidee. Bahar daaqeen beeku silaan xayyuraan birrisee dhufe ja'a. Sirba jaalalaa baay'inaan ni hojjettaayi. Qophii yeroo jaalalaati irratti kan haadha warraa kee waliin dhiyaate qophii bareedaa ture bultii kee keessatti sirba jaalalaatii kan baay'atu. Maaliif yoo jette? Jaalalaatu immoo hawaan ta'eefi wahuma hundaa'uu jechuudha. Dura rabbiin amanuu keessaniin dura wal jaaladhaa waan jeef jechan jaalala sirba keessatti heddummeeffadhe amma sirban amataa 5 dura baase 6 dura baase akka haareetti ka dhaggeeffatamu jiruu jira amma baase jaani garuu gaafa sannaan beekamne amma beekame waan ta'e tureete beekam. Kanaaf sirboota raayisaatis jiruuf jireenyaattis hedduu dalageetiin jira garuu naan beekamne sanneen jaalalaan naa bahe jechuu barbaadeeti. Iddoo kanaa garuu gama teeknooloojiitiin nutis bilbila qabanneeti kan dhiyaanne mee wanta haaroftiitu maalirree kan teeknooloojii sumarraa yaa dhageenya. Duraan dursee teeknooloojii jechuun jechuun fudhadhu jechuudha. Knowledge beekumsa fudhadhu jechuudha teeknooloojii jechuun jechuudha. Beekumsan isiniif kennaa nuun jette kaarra. Kan gama teeknooloojiitiin kan jirtu. Kan baradha. Makee xiyyaa testiidhaaf aappii tokko dalageetiin gadhiiseetiin jira pileestoor irratti addunyaa qilleensa irratti karaa pileestoor irratti gadhiiseetiin jira Farahaan Telegiraakool ja'a. Testiidhaafiin gadhiisee aappii hedduudhaan dalagee gara 10 kana hojjedhee lafa kaaheetiin jira. Farahaan Telegiraakool jettiin pileestoor irraati kan argamtu. Eeywaa. Anirree wantana Farahaan Telegiraakool jedheetoo yeroon barreessu kunooti Farahaan Telegiraakool maalirraa kaatiitu waan kana kalaquu dandeessini dursamii kana yaa haasofnu Farahaan Telegiraakoolii. Abbootiin keenya maal jaaniin malimaa kan seete ollaa hamaan meeshaa nama horsiisaa. Maalirraa kan jettee yoo jette yeroo tokko gurbaa tokkoon aappii kana hojjechuudhaaf yaaliin godhaa akkana jennaan ani hawwiin tiyya walaloo tiyya sirba jalqaba baaserraa hanga yeroo san gahutti jechuu aappii san keessatti walaloo isaadhaa bifa barruutiin jechoota keessaa filatamuu ta'anii wajjin qilleensarra akkanaa olchituu gara aappii kanarratti walitti qabdeetii jeetiin hin ture. Inni immoo aappii san kalaquu dadhabeetuma si galee waggaa 5 dura
appii san kalaquu dadhabeetuma kalaquu hin dandeenye yoo naan jeesse an jalaa hin dhaabbadda ture maal naan jeessete qarshiidhaan kafaluu hin dandeenye natti yaamee dadhabsiisaa jechuudha farra na bubbute aarii saniin jechuudha guyyaa sanirraa jalqabee hamma aduu kana geenyutti wanna kana jala nin jira beeyta. Guyyaa sanirraa kan sirboota kee itti kaayyattooti kan hojjechuudhaaf dursa karoorfatu. Audio isaadhaatii fi walaloolee achi keessa guureetiniin offline irratti akka dhaggeeffatamuu fi walaloolee isaadhaa wantan wallisu achirraa akka dubbisanii hubatanitti jechuudha. Akka seenatti lafa kaachuu barbaadeeti an. Namni kamiyyuu ni argataa jechuudha. Online irraa buufatanii jechuudha. Sirboota kiyya qofti achirratti akkanaa guuruu godheetin ture. Sanirraa ka'eetiniin wanna kana jala osoo hin deemu wanti ani isa gaafadhisu waan salphaa xiqqoo takka ta'e. Tole. Hoggaa wanna kanatti seenee argu jechuudha. Inni waan siif hojjechuu dhisee ofii keessumaatti seente. Ififin itti seenee. Hubannoo akkasii ni qabdaa turte saniin dura waa'ee teekinooloojii waa'ee appilikeeshinii maal kalaquu kan. Hin qaban. Yaa'u akkuma beekamutti namni teekinooloojii kana hin beekne hin jiru ammaan tana. Tole. Maaliif hundinuu smartphone kanaan fayyadamee jala deema waa hedduu jira. Yaa'u kutaa 10 fi 12 irratti hanga IT baranne saniin alatti an teekinooloojii halkan seenetiin online irratti baradha. Saniin alatti wanni mana barumsaatti akkasitti teekinooloojiidhaan digirii fi yookaan dippiloomaan eebbifamee hin jiru. Sanaan booddee amma kan sirba keetiif siif taatu tana kalaqattee sirboota kee irra kaayyattee siif milkoofteetti isheen? Isii waan salphaadha. Isii irratti guuree kaayetiin jira garuu pileestoor irratti ol hin baafne isii achumaan lafa kaayetiin waan sanirra ulfaatatti xiyyeeffannaa kanne. Tole ka jalqabaa kan Farhaan Teelegiraakool. Farhaan Teelegiraakool kana create akkaan godhadheetti isa malee Oromoo viidiyoo audio kajuus dalageetiin jira. Mee isheetti deebina. Amma appilikeeshinii namni kalaqe maal hoggaa jedhamu waan salphaatti waan ilaallamtuu miti. Appilikeeshinii namni kamiyyuu amma namni teelegiraamii qaba akkasumas waatsaappii kan biroo viidmeetii wantoonni jedhaman jiru. Appilikeeshinii kan bilbila teenya guutu pileestoor irraa buufannee itti fayyadamna. Garuu akkamiin kalaqamtii kan jedhamu kanaaf namoota baay'eef gaafii ta'uu dandeessi. Mee akkamiin adeemsa isheetis guutumaan guututti himisoo jenne waan taatu miti. Mee waanuma xiqqoo waan irraa nuun jettu ni jiraata. Gubbumarraa gaalabii nu himii nuti illee yoo karaa agarree jechuudhaaf jette. Farhaan Teelegiraakoolii maaliif Farhaan Teelegiraamkool hin je'in ni beektaa? Teelegiraam waan jiruuf jecha. Xiyya Teelegiraa jetin emmi irraa irrise Farhaan Teelegiraakool jetiniin maaliif yoon Teelegiraam je'e koopiraayitii na jalaa ta'a. Tole. Loogoo isaatii fi maqaa isaa fudhachuu waan hin dandeenyeef garuu hayyama Teelegiraamumarraaniin furadhee. Akkamiin eeyyamsiiste Teelegiraamii kaampaanicha? Online irratti. Tole. Online irratti hayyamsiistaa. Wanti isaadhaa keessa isaadhaa jechuudha. Adreesii isaanii akkamiin argatte? Adreesii isaanii warra weebsaayitii qabuutu ati ammaan tana dhuunfaadhaanii miti kan isaan gaafattu. Warra weebsaayitii if danda'e qabu jira online irratti jechuudha. Isaan sanii wajjin agriimantii kan kee dhiyeeffattaati. Isaan san immoo isaanii wajjin wal qunnamtii hidhata qaban. Isaan teelegiraama hayyamanii fi jiran jechuudha. Isaan tunaaf gadhiisaa jechuudha hayyama. Fakkeenya maaliin sii godhaa? YouTube'ni aappii guddaadha ni beekama silaa. Viidimeetiinis ni beekama. Mitire? Viidimeetii fi YouTube'ni dalagaan isaanii tokko. Viidimeetii fi YouTube'ni jechuudha. Garaagarummaa qaban garuu. Garaagarummaan isaan qaban hamma ta'e tokko YouTube isaan adda ta'ee waan ifiif faayidaa ifiif kireet godhee ifiif keessatti fayyadamuu jira. Mitire? Farhaan Teelegiraakooliinis akkasumatti Teelegiraamaan waan adda ta'e qaba jechuudha. Seegalee bal'ina ekspaandishina isaadhaa akka hakarattaa hin taane keessa isaadhaa jechuudha. Hidhamuu isaadhaa akkin itti kalaqe without koodiin kalaqe appiin kadhuunfaadhaa ammaasinis
kanam takka irraa si gaafachuu hin dandeenye koodiidha wajjin kalaqama. Tole. Fakkeenyaaf akka Oromoo viidiyoo audio kool jee kaniin sitti hime kun ammaan tana koodiidhaan hin kalaqee if danda'a jechuudha. Kana maaliif koodii malee kalaqte? Kana maaliif koodii malee kalaqee seete teestiidhaaf. Koodii kanuma teelegiraamii san fayyadamaa jechuudha. Moo akkam koodii malee hojjettu? Koodii hoggaan jiru gubbarraa kaasee hogguma teelegiraama kana kaleeyxuhu maatimaatiksii barbaadani beektaa? Koodii kannaa hidhaatti kun amma keessa gadi fageenyoon bal'isee waan bal'aadha. Akkasitti dalagama. Kaniin akkasitti dalagee ni jira kunooti. Yeroo gabaabaa keessatti kananiin olcha qilleensarraa. Amma kana Farhaan teelegiraa kool kajuu kana teestiidhaaf hin gadhiisee jechuudha. Amma teestiidhaaf gadhiisee garuu akka teestiif gadhiifame osoo hin taane wanti isaadhaa guutuudha jechuudha. Advaansidiidha seetingiin isaadhaa. Waan hunda of keessaa qabu. Waan takka tajaajila teelegiraamiin kennu. Hunda ni kanna. Irra caalaa kannaa kuuwwanis kan kennan. Irra caalaa kannaa hoo. Maalidhaan irra caalaa kennan? Niw verjii waan ta'eef jecha irra faastiidha. Ariitii qaba. Waan isa booda kalaqameef jecha. Suuraa keetu mul'ata. Eeyyee. Kana hoo akkamiin itti tolchuu dandeessemi? Kana gaa ogguma kaleeyxu gubbarraa imeela kee naqii kana naqii jeeti si ajajaa mitiire. So hoggaa sooftiweerri tokko kalaqamu hundinuu aayikanii garaagaraa qaba. Mitiire? Aayikanii garaagaraa qaba. Kaan mallattoo leencaa, kaan mallattoo bilbilaa, kaan mallattoo dubartii uffata bareedaa uffattee footoo editingii maarroo akkana jira mitiire? Kana godhuudhaaf suuraa akkaataa itti fiitu jira. Hoggaa si gaafatee haaluma inni si gaafatee neeyixa jechuudha. Tole. Egaa maal jechuun barbaade appilikeeshina namaa tokko bartee mire suuraa tante irra keessee ol baasuu hin dandeenyamu. Si galame? Kan kee ta'uu isaatu ragaadha jechuudha suuraan sun. Karaa amma pileestoorii irraa kan argamu karaa warra pileestoorii kanatti hoo akkamiin ergitee adeemsi gidduu san ture yoomuu eeggamu? Bareedaa na gaafatte ani yeroon Farhaan teelegiraa kool kana kalaqu gis takka qalbiin na cabxee ture. Maaliif? Eefan kalaqee xumuree waa hunda dirqama kiyya bahadhe booda sa'atii 48 naa kanne. Sa'atii 48 booda addunyaa irratti si faca'aa naan jedhe. Imeelli na dhufe jechuudha imeelaan. Laalee sa'atii 48 san eegumatti jira hawwii waan hin qabuuf waan anaaf jalqabaa ta'eef jechuudha. Sa'atii 48 sanitti hoggaan maqaa kiyya pileestoor ol seenee barreessu. Nin dhabe guyyaa guutuu ittiin oolee nin dhabe. Aboo duraanuu wanni teenyatu nin taatu jeetiin an qalbiin na cabxee. Hanga wanta kana kalaqu hojii istiidiyoo irraa xiqqoo gaappi jeetiin ture. Jidduudha meeni carraaqana jeetiin karaa istiidiyoodhaa deebi'ee imeelli kana jidduu nu dhufee torbee takka appilikeeshinii kan kee kun gamaggamamuu qabaa. Waan inni ta'e jechuudha. Koopiraayitii isaa irraa ilaaluudhaaf. Torbee takka kananii guyyaa sadiitti gadhiifame jechuudha. Guyyaa sadii keessatti. Guyyaa sadii keessa gadhiifame ashitaa dhamanaa yaatoo akkuma tasatti ustee search hoggaa gootu biheefi hay Farhaan appilikeeshinii kan keessi biyya jira jettee sarpiraayis gootee na gammachiiste. Amma waa sagaleedha kan teelegiraa koolii kun yaa yaalluu laata anumtii fi atumtiyyuu? Mee yaaliga. Online irra hin jira. Itti qala'uu godhi. Kunoo bilbilaan jira. Okay. Kuna. Farhaan Dagamame. Hello. Hello. Siragaan jira. Kunoo yaaliidhaaf waluma bira teenyetti. Kanii bilbilaanii haasofdu mee
kan dafanii achi gadhiifamuu dhiisuu danda'a kan jedhu nuuf kaasetii jirta. Bu'aa ba'ii kan biroo namni waan kana ni yaala kan jedhu jiraachuu mala mee maaltu isaan mudachuu danda'a? Ani gaa wanna kana hanga coggaarraan kiyya wal nadaa kuttiin ija baasee irra ture beektaa? Waggaa meeqa sitti fudhatte? Moo ji'a moo guyyaadha moo akkam jechuu dandeenya? Ani waggaa meeqa natti fudhatee hoggaan jiru waggaa jila san isarran turre an. Kaayyoo tiyyan irratti rarraasee ture. Kaayyoo tiyya jalaan deebi'een. Guutumaan guututti eefan itti deebi'e jechuudha ji'a lama. Ji'a lama keessatti faraan teelegiraam kool kalaqee san booda wantoonni isa appilikeeshinoonni isa booda kalaqee jechuudha guyyoota 10 guyyoota 15 akkana na fudhatan jechuudha. Sanaan booddee waan hundumtuu salphatee jechuudha baree waggaa duraasitti ulfaata waan takka kalaquudhaaf. Karaan hin beekne nama nyaata akkuma jaansanitti waa meeqan itti khasaaree jechuudha. Xurree ishee haga qabattutti. Hanga xurree qabattutti jechuudha amma halkan 2-3-4 numan kalaqa. Ka argatteetta ka xurree. Waa hedduun karoorfadhee. Audio bookii amma waa hedduu if dura dubbachuun barbaadu waan sabaafillee faayidaa ta'u takka waan itti karoorfadhee jiru takka jira. Mii maal faadha mee isaan mi'aatuttu? San ogguma itti gabbaafnee sarpiraayis goone yoo rabbishee. Waan harkaa qabdu wantoota miiqayin ta'u gama teekinooloojiitiin. Kalaqamee amma lafa taa'u. Kan inni ammatti harkaa qabu kan mana jiruun alatti Oromoo YouTube kalaqeetiin jira. Kan akka viidmeetii jechuudha kan of danda'e. Aksasii viidmeetiitiin adda kunis. Viidmeetiin aksasiif danda'e qabaame kunis aksasii ani irratti kireet godhee qabaa jechuudha. YouTubein adda. Hayyama YouTube irraa fudhate. Akkuma telegiraam irraa fudhate jechuudha. Oro viidiyoo audiyoo kooliin kun immoo if danda'aadha waa takka namurraa hayyama fudhanne. If danda'aadha kan koodiidhaan hidhamee jechuudha. Yoo ati buufatte yoo ani qabaachuu baadhe ittiin argachuu hin dandeessu jechuudha. Tole kanaafuu anaaf si wal argachuudhaaf nu lamaanuu qabaachuu qabna jechuudha. Amma isa kana warra koodiin inni naa fides kan teelegiraamiti. Teelegiraam kood jedheeti kan naa fide. Kan Oromoo YouTube kan jette kun kan of danda'e kan akka isa kanaa kan YouTubetiin waliin hin qabatu jechuudha. Parsantii 50. Parsantii 50 wal qabachuu danda'a. Ammas faayidaan inni naa qabu ani chaanaala if danda'een qaba. Chaanaal YouTube chaanaal Art Farhaan Baddeessaa jedha. Sirboota kiyya dursa kanna inni. Waan inni kireet godheef jecha isaan irratti feete. Isaan irratti fe'ee piroomoshina YouTube hundarra naa oofa jechuudha. Anis sirba kana yaaluufan jedha kan tiyyas kaadha. Okey kiyya akkasitti wanti kuni anaaf faayidaa qaba. Subscribe-iinis akkanaaf deemuu godha jechuudha. Nama akka kiyyatti ijoolleen teenya hundinuu akka waan kana kireet godhanii hunda gamtaan bakkatti itti guddanuu fedha beektaa. Tole yeroo keenyatu gabaabbatee waan bal'aa haasa'uu dandeenya. Kabajamtoota daawwattoota keenya qophii gumaataa keenya har'aa weellisaa Farhaan Sulee waliin gama walleetiin eegaa turtaniin gama teekinooloojiitiin kunoo dhiyaateetiit jira. Yeroo biraatis immoo amma appilikeeshiniiwwan garaagaraas of harkaa inni qaba jedheetiit jira. Isaanis yeroo xumuratti kan qabanneetu isiniif dhiyaannu ta'a. An Mokonnin Gonfaati waan waliin turtanii.